Hordoftoota qophii Best Oro Vine kanaan dura siniif beellama qabannetti har'a beellama keenya kabajnee yeroodhaan siniif dhiyaannee jirra. Beellama nuti siniif qabannellee viidiyoo ajaa'ibaatiin gara fuulduraatti ni baana jennee qophii keenyaan siniif beellamnee turre. Piraankii darbeerraa akka itti bohaartan immoo abdiin ni har'a immoo viidiyoon nuti irratti qophoofnee jirru piraankii ajaa'ibaa kan taate kan kanaan durarra caaltu siniif qophoofnee jirra. Piraankiin keenya har'aa ammoo shamara tokkoti dhiira ta'e tokko piraank gochuuf deema. Isheen ammoo piraankii keenya irratti ga'ee guddaa kan taphattu jennee abdiin ni qabna waanta ta'eedhaaf viidiyoo keenya subscribe gochuu akka nu hin daganne isiniin jechuu barbaada. Malo malo, wasilaalee dabuu qalbiin toluu. Kaloo. Ishee si waliin baruu barbaada. Bilbila kee callisee itti laachuu irra atumaa wal bari jeen fedheera. Bakka Damma damma koo ballo siin jaalladha kottu damma koo. Asitti si Ayeshi. Rakkoon qabu. Afaan Oromoo moo Amaariffuu dandeessa? Lalacha isaa yeroo koo qabu garuu Oromoo nutti as dhuftee natti tola. Ishi rakkoon qabu. Akkamii? Alim jedhama. Ishi biiftuu yookaan immoo Tsahaayinaan jechuu dandeessa. Asitti kaawwaara. Kaawwaara qaba. Na bakka bichaa eessa akkasii jalqabu beeku yeroo dheeraa ture yoo dhabaata. Rakkoon qabu maali? Gaafa sardiirii waggaa sadaffaa barannu irraa qabee si beeka ture. Garuu yaada koo ibsachuuf baay'ee natti ulfaataa ture. Rakkoon qabu bilbila bilbila irraan fuutuun turte. Nan sodaadhe akkasitti achii booddee yeroo darbe isa gaafadhee ture. Isa gaafadhee naan ishee bakka rakkoon qabu waliin si silkii isaatti sitti laachuu irra wal si qunnamsiisuu naa wayya naan jedhe ture. Rakkoon qabu. Akkamidha? Safuu cabsuu yoo ta'es dhiifama gaafachaa. Kumbee safuu cabsuu miti. Indoom waan gaarii. Safuu yoo cabsuu yoo ta'es dhiifama gaafachaa. Rakkoon qabu. Safuu miti kun. Maaltu beeka ta'u akkasitti namoonni baay'een akkas jechuu danda'u. Iyyoo safuu miti rakkoon qabu. Akkamidha? Yaada koo naaf hubattamoo waan gaaffii. Iyyoo yeroo am silkii koo hin qabda ani. Silkii kee hin qabu garuu natti hin laanne. Ani si hidhadha amma dawwalitti. Iyyuu. Seef godhee jira. Hiriyaa qabdaa? Gaaffii tokko kan si Nan qaba. qaba. Qabdaa? Nan qaba. As keessaa moo gara biraa? Iyyoo asii miti. Gara biraatti. Si baqa. Iyyoo hiriyaa qaba. Hiriyaa qabdaa? Hiriyaa qaba. Hiriyaa qabda. Baay'ee jaallatta. I don't know bicha. Natti mikaa. Ayyaan inni akkam seetaa inni yaa'u garuu ishiin na jaallataan jaalala qabu agarra. Ati hin jaallattu? Ishaan wajjin immoo itti fufuu dandeessaa. Tokkotti waan nama tokko kennuu hin ulfaatu. Hayi. Baruun hin hojjetu. Hayi wayya garuu amma amma ani ati hin beektu taane garuu yeroo baay'ee itti dhiphachaa ture waan kana. Garuu hin qabaane biyyaatti. Qabaachuu kee miti amma eenyumtiyyuu eenyumti nama wajjin haasa'u eenyumtiyyuu kan dhabee hin jiru garuu namni jaallatan immoo keessaa. Akkamitti bee guyyaa fa'aa barbaachisaadhaan nama ishiin anillee nan jaalladha. Ammaa jechuudha. Akkamitti yaada kee jijjiirtaman isheellee jaallattan Nan jaalladha garuu akkana olis siiquun barbaanne akkasumallee nan jaalladha. Malee siiquu barbaadee miti. Haa ta'u ishee bakka. Kanaaf yoo waan jiru bilbili naa bilbili rakkoon Amma maaliifan sii bilbila ree? Ayyee, bakka ishee. Yoo aannan qaba biyyaati. Garuu nan jaalladha kana dippilii keessa seenee jiraachuu qoon hin barbaanne. Dhiifama naa godhi. Biraan jechuudha. Onkololeessa.